Yoyya male yoyya dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan Oromoo sagantaan keenya Nairobi keenya irra dhufu amjal qab. Koppii jimaata keessatti waldaan ortodoksii Itoophiyaa sagantaan iftaar adababaayi masqalaatti gaggeeffamu maaliif gaafii kaas? Qaamni tokko yeroo dheeraadhaaf itti fayyadamaa ture. Qaamni biraas akkasumatti iddoo biraa qaba. Inni tokko iddoo isa kaanii saammachuu irra bakka ofii isaatti otoo kabajee. Siidaan jeneraal Waaqoo Guutuu dhaabamuu Omarran Beennuu jetti ijoolleen isaa. Manni ijaaramuu jiru ammaa kana jammaranii ijaarra jedhanii jirtu wanti kun waan ture gaafa abbaa duulatti asuma ijaarra qofa jedhan malee wanti ijaarame gammaatiitti tokko illee ni jirtu. Ajjechaa Caaluutiin kan himatamte Amroot Kamaal Mamurtii dhiyaat. Kanaaf oduu biraalee nu waliin tura an Aslii Galgalooti. Dhaggeeffattooteen oduutiin jalqabaan Itoophiyaa fi Suudaan lafjeetu qonnaaf toltu Alfaashqaa jedhamtu anaaf mal jechuun muddam waraana keessaa erga galanii bubbulan dhimmicha gammaatti furmaatiin argan. Biyyoonni kun lamaan dhimdaangaa kanaan gara waraanaatti galuu hin barbaanne irra deebiin himanillee loltoota isaanii yeroo garaagaraatti wal hadhuun isaanii hin oolle. Kalee naannoo daangaa kanaatti lolii dhalatee jechuun miidiyaa hawaasa gubbaatti bal'inaan odeeffamaa ture. Kun hagam dhugaa akka ta'e hubachuu fi hoogganaa kominikeeshinii godin Gondar Lixaa kataan Abdiis Fahuun Sisaayee dubbisne. Haala amma jiruun waldhabdeen ka'e hin jiru. Waraanni Suudaan iddoowwan amma dura qabatanii jiran ammas isaanuma harka jira. Sochiin addaa gama Itoophiyaatiin godhame hin jiru. Waraanni Itoophiyaas akkuma achi jirutti jira. Sochiin addaa taasifames hin jiru. Yeroo darbee kanneen qeerraa buqqa'an jiru. Ammas darbee ji'atti al tokkofaatti gama Suudaaniin gochaan kaampii gubuu fi dhukaasuun ni mul'ata. Kunis torban lama fa'aatti taatee mudatudha. Gama isaaniin sochii hagas mara gurmaa'ee mul'atu hin jiru. Garuu iddoowwan yeroo dabre kaampii abbootii qabeenyaa gubuun qabatan ammallee isaanuma harka jira. Kanaanis abbootiin qabeenyaa kun barana qonna geggeessuuf haala rakkisaa irra jiru. Oduun humnoonni Itoophiyaa lafa deeffatan jedhus odeeffannoo dogoggoraati. Raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfiin inni fudhate hin jiru. Namoota jecha Artist Haacaaluu Hundeessaatiin himataman keessaa tokko taatee fi bilisqa jedhamtee turte Amroot Kamaal har'aa dhaddacha mammurtii waliigalaa federaalaatti dhiyaatte. Amroot Kamaal mammurtii olaanaa federaalaa Ramadii Lidaatatti bilisaan akka dhiifamtu murteessuun isaanii yaadatama. Haa ta'u malee abbaan alaangaa waliigalaa murtee mammurtii olaanaa federaalaa mormuun mammurtii waliigalaa federaalaa toliyyate. Waayilkeen Habtaa Muxibaaboo kadhim kan hordofee ture oolmaa dhaddacha gaafadhe. Tole baay'ee galatoomi Aslii akkuma ati jette abbaan alangaa waliigalaatis himannaa shororkaa irratti banee akka ture ni yaadatama. Keessattuu Amroot Kamaal ajjechaan Artist Haacaaluu Hundeessaa akka raawwatamuuf haala mijeessiteerti jechuudhaan ture kan inni himata irratti banee ture. Haaluma kanaanis manni murtii olaanaa federaalaa Ramadii Lidataa galmee isaanii erga laalaa ture booda Amroot Kamaal ajjechaan Artist Haacaaluu Hundeessaa akka raawwatamuuf haala mijeessu ishee ragaaleen namootaas ta'ee sanadaatiin hin mirkanoofne jechuudhaan bilisaan akka gadhiifamtu ji'a gurraan dhalaa keessa murtee kennuunsaa ni yaadatama. Abbaan alangaa waliigalaa murtee kana mormuudhaan mana murtii waliigalaa federaalaatti oliyyannoo dhiyeeffateeti kan ture. Haaluma kanaan manni murtichaas har'atti beellama qabateeti kan ture. Amroot Kamaalis har'a ganama mana sirreessaa Qaallittiitii gama viidiyootiin yookaan immoo pilaazmaa TV'dhaan mana murtii waliigalaa federaalaatti dhaddacha oliyyannoo yakkaa lammaffaatti dhiyaatte turte. Haa ta'u malee oliyyannoon abbaan alangaa waliigalaa nurratti dhiyeesse anas ta'ee abukaatoo ittisaa koo hin qaqqabne jechuudhaan Amroot Kamaal abbootii seeraatti himteeti kan jirtu. Kanaaf irratti qophaa'uu hin dandeenye jechuudhaan dubbatteesti. Amroot mana sirreessaa Qaallittii yeroon gaafadhuttis naaf hin laanne ajajni kennaafi jedhu nuuf hin kennamne naan jedhan jechuudhaan dubbatteerti. Manni murtichaas gama isaatiin iyyannoon abbaan alangaa mana murtii waliigalaa federaalaatti dhiyeesse Amroot Kamaaliif akkasumas abukaatoo ittisaa isheetiif akka kennamu yookaan immoo akka qaqqabu ajaja kenneeti kan jiru. Kana malee immoo manni murtichaa abbaan alangaa fi Amroot Kamaal akkasumas immoo abukaatoon ittisaa ishee jechuudha oliyyannoo abbaa alangaa irratti falmii akka taasisaniif caamsaa 23 bara 2018 beellama qabateera jechuudha. Habtaamuu duraanii Amroot kana gadhiifamtee jedhanii namni hedduun miidiyaa hawaasa irratti haasaa ture gadhiifamtu moo manumidhaa jirti?
dhimma kan hojii wal qabatee akkuma ati jettee miidiyaalee hawaasummaa irratti gadhiifamuu ishee baay'inaan namoonni qoodaa turanii haa ta'u malee wanti akkasitiif ba'ee gama qaama mootummaatiin himame hin jiru. Isheenis har'a dhaddacha irratti kan dubbatte manni murtii jalaa bilisa wayita naan jedhetti ani akka hiikamuuf ajajni akka naaf barreeffamuun eegaa ture haa ta'u malee hanga irratti mana sirreessaa keessatti tursiifameera jechuudhaan kan isheen dubbatte. Kanaafuu ifatti gadhiifamuu ishee wanti agarsiisu homtuun jiru. Guyyaarraas mana sirreessaa qaallittiiti kan gama viidiyootiin dhaddacha irratti argamte jechuudha. Galatoom Habtaamu. Atillee galatoom Yasli. Dhaggeeffattoonni ammoo dhuga gabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabanii galmeen filannoo marsaa jaaffaa Itoophiyaaf taasifamu hir-deebiin guyyoota muraasaaf dheerate. Finfinnee fi Diredhaawa dabalatee naannolee hundaatti yeroon galmee filattootaa guyyoota torbaan akka dheeratu taasifamu boodiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa beeksise. Akka boodiin filannoo jedhutti lammiilee miiliyoon 28 caalaan Agiyoonatti galmaa'u jira. U.S. isteetii Aayidaahoo keessatti barattoon gan 12 mana barnootaa keessatti dhukaas banteen barattoota 2 fi hojjettummaa barumsichaa 1 rasaasan dhooftee madeessu poolisiin beeksise. Dhukaas kanaan namoonni miidhaman 3 lubbuun oolan jedhan gaa'uuni. Barattoon kuta jaafaatuun maaliif dhukaas qaqqabantee hin baramne? Keenyatti manni murtii ugurra mootummaa qaliinsa fi gurgurfoon harreer kaa'e mootummaan yaadgaa hin kennin jechuun fudhatama hin qabne murteesse. Ministeerri qonnaa Gurandhal Wagga Dabree lakkoofsi harree diqqaachuuf yaadda'u isaatii fi mormi aktiivistoota bineensa hordofee daldal kan ugur. Keenyanii barkuma 2012 foon harree chaayinaan qabdu fedhii foon harree chaayinaan qabdu guutuu fi daldal foon harree seer biraatti beekamtii akka argatu godha. Loltoota Soomaaliyaa kapaatii mormitootaan walta'iinsa uuman magaalaa Mogadishuu keessaa ba'aa jiran. Kun torbaan 2 eegii magaalichi keessatti loltoota mootummaatiin wal hadhanii sodaa deebii waraan waliin uuman. Waldhabii kan uumame turiinsa filannoo irra. Hafteen caccab rookeetii guddisa chaayinaa yoomi deebitii fi eessatti akka buutu addunyaaf yaaddoo ta'e miidiyaaleen akka dhumu torbaan kana deebi'u gabaasaa jiran. Iddoon itti kuufaa jedhanii shakkan Niiwoork, Beejiin, Leegosii fi Sidnii. Dhaabbati fayyaa addunyaa WHO'n fudhatama taatamaa yaalii koronaviirusii kan dhaabbati chaayinaa Sinoofaan jedhamu oomishuu kenne. Kun tallaallii duraa kan biyyootii lixaatiin ala biraa WHO'n fudhatama kenniteef. Chaayinaan biyya keessatti namoota miliyoonaan lakkaa'amu tallaallii kan kenniteef. Waldaan Ortodoksii Tawaayidoo Itoophiyaa magaalaa Finfinnee Adabaayii Masqalaatti sagantaa iftaar kabulchiinsi magaalichaatiin eeyyamamee jedhamee ilaalchisuun xalayaa barreessiteen sirri iftaara bakkanaatti geggeeffamuun isaa hordoftoota amantaa wal kabajee wal danda'ee jiraatu jidduutti matookora ta'uu mal jechuun sodaa qaban ibsan. Xalayaa wajjiir waliigalaa paatriyaakiraa ba'ee kanaan sagantaa iftaar ammaan dura waggoota hedduu fi istaadiyoon Finfinneetti geggeeffamaa akka ture eeruun kabarana maaliif Adabaayii Masqalaatti geggeeffamu barbaachisuun jedhanii gaafatan. Bakki kun iddoo uummataati. Akkamiin wal dhabdee uumuu danda'a jettanii yaaddan jennee waldaa kiristaana Ortodoksii Itoophiyaa keessaa namitti gaafatamummaa qabtu keessaa dubbifne. Kun gaaffii bu'uuraati. Silaa gaaffii kana qaamolee anarra jiraniif otoo dhiyeessitee gaarii ture. Amantaaleen hundi wal kabajanii walii galanii wajjin jiraatu. Haga yeroo dhiyootti iddoo sanatti qaamni tokko yeroo dheeraadhaaf itti fayyadamaa ture. Ammas itti fayyadamaa jira. Qaamni biraas akkasumatti iddoo biraa qaba. Kanaafuu inni tokko iddoo isa kaanii saammachuu irra bakka ofii isaatti otoo kabajee filatama kan jedhu yaada keessa kan galchedha. Iddooleen hundi bakka waaqni akka itti tajaajilamnuuf nuu kennedha. Haa ta'uti akkuma amantaa keenyaan bakki itti tajaajilamaa turre jira. Iddoo kanarraa inni sun wayya kan jedhu osoo hin taane bakka kamittuu waaqni nu erga xalayaan kun baay'een booda deebii ka kenne biiroon dhimbulchiinsa fi nageen magaalaa Finfinnee Adabaabaayiin kun eebbifamu isaatiin dura tajaajil biraatiif hakinuu le'eeruun kanneen gaafatan iddoo biraatti sagantaa isaanii geggeeffachuu danda'an jedhee barreesse. Siidaan yaadannoo goota Oromoo Jeneraal Waaqoo Guutuu ijaaramuu fi hojiin eegalamu BBC'n mana qopheessaa magaalaa Roobee irraa odeeffate. Hojii gaggeessaan mana qopheessaa magaalaa Roobee obbo Hassan Mohaammed Hassan siidaan Jeneraal Waaqoo Guutuu baajata mootummaa ramadee birrii miiliyoon 21 hojjetamuuf karoorfamee kontiraaktaa hojjetu waliin waliigalteen maallateeffamu himu. Ji'a waliigaltee kan maallateessine irraa hanga amajjii dhufu. Hanga amajjii waggaa jaanu jechuudha.
Jitu kan ti malah tesisnya projek ti hiu jeda, mesti ni kita apa dia orang budak tu. Mereka na digdem itu ko si dan alat ti kajuru. Sedangkan yang ID picing kapama, na merfata waktu butuh jeda. Dalam projek ti ID picing ni yang mana saya bisa ada ti kapan ni? Ini ada ti dalbasi bayar kalta gubaja sidic, gubara datau. Burisa butuh nanti gubara sanggau tecu. Agar mereka tahu tinggau ti kajuru amuat bezi ni sah. Milena izia mi tak pokana sokas. Lah projek ini Milena tak boleh tu yang galak nak kaitun ni. Projek ini okey ada berbilion tadi ko mati. Ada bura tak? Memang dino almas itu bura tak. Pasal ni segala tu ni sedia sebab segala tu ni segala ni itu. Nanti wanu je curan dia no karol sana. Wan karol sana mui nanti. Hata umale ijolia furtamisa glanjeru lwako gutora tankesa ilmi angafka tani obo Hassan wako sidan makabai saati nijara mojiru odefa nokin kamne BBC timan. Sida kana odura maka na diem tu ololanjiri diem ujira. Wani nijara mojiru kwa maka na jamaranui nijara jira nijistu wanu kuwantule gava abadu ulati asuma jara kofajira male wani nijara mayaga mati titokole nijistu. Atta baba ini suma kawame ya kasi dabataka mati nijara mayaga. Kita kena kisah media le awal sahaja, namun ni bermilion ada mahal tu kabar mesti jaramun ni jelah kabar mufi jaran itu khas ani. Akak ilmu sani ti mal kuba kabar mating kisah mal kuba kabar. Mau kena yo motu mana kasi kompensi le umar ragu angkamu amu ada kerana bermilion agarra. Ada terus milih walaupun jira silawar dijar. Kawan kalau kopres suara kena, wan dijar. Mereka makan ini dijar. Jadi ni sudah kabel ni jitu. Tuan tak kiti amon kuwa kabinuman. Anak madola bukai seti. Tetapi cegota lah jira ni. Bekasan kata mabu na. Maka jinar wa kuti muka. Jira ni tegak pura ingkin. Jira ni amat tegak pura sani egujir. Atau kuya sana cikaya ni. Sidan kaya ni dijar. Jira ni mana? Wan dijar mijir tu. Sida kuya tu nak kaya. Padula tiujune dikai. Erkamit. Aye, me muri kesan kesat ti general waku argitan itu. Me wan namne kanim begni, wai sanim mal begtani. Wan nak bati galmi abbas wan danu ayar. Takam itu ayar tu general waku. Mudi kau kau elu tiga ni, sokos jeda iwan rifanu nutuma. Akan rifanu kau elu suku jitu atirifan tesituma. Te wan nang kutu raya tetumal seta. Akan aku suruh parti ti kuda segan terbata bisa dijatuhkan jadi tokoh najab sih. Mal jadi apa nuwa aku abara nufena mana temari jadi barat najen nesu mana juga. Isin imparat tani jadi isin ilmati atau kau yang luhutani. Ilman ku sih nak apa tu? Gudeh dah apa? Gudeh dah korma kesabatan. Gudeh dah ada sen nje. Mal ganada latih nanti ganada latih barat ti jadi alat luhutu. Garbu mai dambuk kevna dalam ilman itu gudeh najeran. Kayun sani galma gaya raja tani adu. Kayu risani, angkel bagai jere ada. Malu hati yete, asin dura. Kapsuri mikir sebaye Muhammad Gada, upulesa Muhammad Gada kalu upulesa putih, upulesi narwa putih orang dalat. Kungka lungo ti kungka butut. Lungo leng kau susut, butut leng kau susut. Jadi kula bina buluat. Kubel Muhammad Gada ni tiket ni. Guba dua warna rati orang orang wafit tu sini. Amat yang kat tekat tekio jere kubel ni kene sahaja madi tinggi. Mama kita gubat, wakar di itu misalnya kita me, dua ni dinaik lima orang ni dik. Zaman hari selasa hilul, tergi hilul, wajan ekesan hilul, jalan magit. Amma wani kita orang muda, sabat ibat ibit, lafatai mo, jabatai mo, kaji orang orang muda. Ilmuan ini kalian sejati sari. Gabruma hitam bukunya ada tapi ilmu itu kita ni jasa ilmuan sana itu kita dia kapat. Ijolee General Waqo Guutu wa furtamisa glan keesa na milu bonjiru soddo milam tawhim obbo Hassan Waqo. Obbo Muhammad Hassan ifi obbo Hassan Waqo kadubbise wa ilkeena hirpa gammachu. Tagefato ten sagantana ra aganuma nuwegataniud agefachu keesa ni fulfaat aysan injada mamasi galgal hana allati belaf martu belangul mar. Ika nisa isan biratmani koment keesa nubesisa saganta kakakopes Elias Mulugeta gam teknikatin Oscar Bunga kaisanif ES an asli galgaloti aktor band ufu Satya Kana nagawa akes bula ora bula debana angafaman ambula.